Xiqqoo guddoo haasanu godhe ikhlaasa nama ikhlaasa hin qabne sheexaan adda maasa bishaan saafaa godhe olii gadi raasa. Iblis halkan guyyaa yoomuu alabaasa amtuu gaarii godhe tolchee nutti faarsa. Irraa nuti fadhu yaa Rabbi ibliisa hedduu nama godhate akka tisiisa. Hiikka ofii fedhu barbaade qubsiisa. Gariin jalaa da'uun didaanii kinniisa. Isa ofirraa eeggatu akka yoo jiisa. Yeroo jiisa kinniisa beektu loliisa. Haga galmaan gaatu hojjate firiisa. Namni addaan beekne odaa jabdiinasa. Isaan fayyaadu eeggannaa kedhiisa riigasa. Keenya diinni guddoon nafsi yabibriisa. Si boojinaan booda olii gadsifisa. Firra dhiisa karaa innaa jajuusanii gannu dhaabii hatumame taphatanii. Gaafa diiniin bulle argannaa bilisummaa. Sila akka sittiin gabruuf nu barnamaa. Dura diinii irratti ijaarraan na tokkummaa. Gaafa Rabbiin ergu nabiyyi alamaa sallallahu alayhi minarrahma. Sandura qeem anqabudee ilmaan namaa kan mo'ate cabsee horii walii saamaa. Diinin beekan gaafa sana jarri jaamaa nabiin Rabbii dhufee qabsiisee fi shaamaa. Halkan guyyaa hunda diiniitti aswaamaa addaan baasee waan halaalaa fi haraamaa. Hedduu jara Rabbiin laateef qajeelumaa hin fakkeessan jarri akka keenya ammaa. Diinii tiisuuf kaffalanii wareegamaa jarra akkasiin irraa oome maal teegamaa. Waan beekamaa nu amannee makumaanii gannu dhaabii atummammee taphatanii. Har'a yooniif laallee hawaasa muslimaa akka itti jirru beektaa maal si himaa numa keessaa heddummaatee barnamiimaan. Ati irratti bobbaanee taane imaamaa bikkaraamaa namni keenya maaf argamaa siif dhiyeessaa sila ragaa qabatama. Hindiisaa Quuqaasiitiin tumatama wanni taaneef nu tummata filatama. Khayrii hojjechuun wal dorguudha bikka hamaa narraa kaasii yaa Rabbii koo haguugama. Gannu dhaabii atumame taphatanii guddifni ilmoo har'a ta'ee dagatama. Haadhaaf abbaan boruu irraa gaafatama. Rabbiin jedha barsiifteetta diin islaamaa. Namuu qophii godhaa guyyaatti qiyaamaa. Mucaan haadhaaf abbaa isaa kisiif yaama. Na barsiisuu diduun na godhan ijaamaa. Osoon beekee silaan hojjadhu haraama. Fuuldurri kun taphaa miti cinqaa hamaa. Warri har'a beeke islaamummaa dhaaqiima. Seenuuf ta'a boruu jannaa. Tasanima warri badiifis qopheessan beekama. Yoon toobatiin seenuuf ta'a jahannama. Rakkoon keenya wayii silaa tokko lama. Walirra tuulameetiin ta'e kuma yaa ulama. Maal jettamee mee isinii gannu dhaabii adummamee taphatanii. Najaanu baas yaa haduu yaa samadii. Rakkoo jara iman nabii Muhammadii. Azaban shadiidin cinqaa warra badii. Himaa oola silaa yoom dhaagaa hundi itti dhiisaa. Dhagee arguuf ta'a gudii. Siifan himaa dhaggeeffadhu dhugaa adii. Rakkoon zinaa qabdu gurguddoo waa sadii. Kan tokkoffaa alii keetta harkifta badii. Iyyoomsite si gootammaas namaa gadi. Laaluu sittiin gammaduu beek namni hundi. Gaafa duute jabduu si eeggatti biddi. Giddiin firdi fuutan jirtu safaa ta'anii gannu dhaabii atumame taphatanii.
Kanaafuu waan dhammannu yaa bulaa kiyya dimbaranne ittiin ibsinu biyya hin hordofnu dhiisameme jaahiliyya osoo qabnu toohida caaltu hurriyya san barachuu siniif ofiifis wasiyya gaafa sana waa hunda guuttannaan iyya haa dammaqnu kaa magaalaa baadiyyaa diinii keenya namuu hataanu waardiyya rabbii keenyas kadhataatiin halkan guyyaa rabbiin kiyya guutii hunda yaada isaanii gannu dhaabii atummammee taphatanii hunda keessa rabbiin sinaa qanansiisu rakkoo jilli godhee nurraa dhabamsiisu warra wallee bote walaa agarsiisu hunda keenya nagaan biyyaatti deebisu jiruu gaarii qubsiisee nu haa tursiisu maalummaa diin islaam nu haa hubachiisu rabbiin ilmoo keenyaan ijaa nu haa jiisu yakka keenya xiqqoo guddoo nu fadhiisu ollaa nabii jannata nu haa qubsiisu nu haa baasu salphina duuniyaa diinii gannu dhaabii atummammee taphatanii